Malee maaliif argamuu dhabe jechuudha. Lammaa aamanuu jechuun isaa yogguma amanan ormi Yuunus suni. كشفنا عنهم. Lammaa aamanuu qabla nuzuuli al'azaabi, azaabni itti bu'uudhaan duratti yogguma amananii, kashafnaa anhum, isaan irraa ni fuune. عذاب الخزي. Azaaba alkhizyi jechuun azaaba xiqqeenyaa ka duniyaadha, azaaba xiqqeenyaa isaan irraa fuune jee. الحياة Jiruu الدنيا. Duniyaadhaa tana keessatti azaaba xiqqeenyaa isaan irraa fuune. Maaliif ormi duuba gaammallee kasitti amanan maaliif ummata dabre irraa argamuu dhaban jee. ومتعناهم. ومتعناهم jechuun isaan san duuba gaani qananiifne jee. إلى إلى حين jechuun dhugaan agartee duuba hanga hanganuma umrii isaanii inni qananiifne jechuudha. Azaabatti hin buufne, hanganuma umrii isaanii inni qananiifne jebboleessu kan irraa fuudhe azaaba duniyaadhaati. ولو شاء haa yaata ربك akkana jennaan dhugaan agartee duuba gaammallee haa akkana jennaan ayata biraa keessattu أرسلناه إلى مائة ألف أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين جاء. haa yaa gartee imaanni azaaba duniyaallee azaaba aakhiraallee rumaa fure haa ta'u gartee duuba gaammallee amannaan azaaba duniyaatu irraa fuudhame. Keenya kun azaaba duniyaa dubba kaan keessatti gartee azaaba duniyaatii filachuutu irraa fuudhe jechuu nu hime. Haa yakkanannaan dhugaadha maal jettana? ولو شاء ربك. Akkanannaan maaliif akka orma Yuunus san tahuu dhaban jechu. Isaan gartee duba gaa nabi Yuunus azaabaa isini bu'a je'ee biraachi deemee ala bahee irraa alattichi baanaan, gandarraa ala baanaan, Yuunus kun duratti dhuga dubbata, takkaa isaa kijibun garree ormana waan inni itti nu yaamu sana dalaynuu hiijan azaabni qaaxaroo godhameef malee amma duran dhufne. Akkasi gartee duba gaa towbatanii yochi laaluu kunoo eeysaa arkaa azaabni gandatti hin buune, gandiina goma qaba. Akkasitti nabi Yuunus aareechin kutee bar. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. Akkatti mudate akkas ormaa duuba amane آية. ولو شاء ربك. ولو شاء ربك jechuun rabbiin kee odoo fedhe yaa nabi Muhammad ammoo jee. آمن. Akkanaan naa warra dachiidhaatiif duuba gaammallee odoo fedhe jechuudha, warra dachii tanarra jiruun odoo fedhe, لآمن jechuun dhugaadha silaani amana jee. في الأرض. من في الأرض jechuun dhugaadha akkanaan naan namni dachii keessa jiruun, namni dachii keessa jiru ni amana jee. كلهم. Hundi isaaniituu ni amanan جميعا bakka takkaadha, silaa hundi isaaniituu bakka takkaadhatti silaa amanan jee. أفأنت. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa mashi'aan tun itti fedhuufi duuba gaammallee irraa jaalachuulleen keessa jira. Haa ta'u immoo itti fedheetumatti dhiise jechuudha. Jallina kana gartee duuba irraa jaalate jechuun itti fedhe jechuudha, itti fedheetumatti dhiise malee silaa odoo isaaniin jaalate imaanatti dirqiin naquu fedhe silaa gartee duuba gaatti naquu danda'a rabbiin. Namni hundinuu tokkolleen qaqaalii rabbii didee dirqiidhaan usee gartee kufrummaatiyyaan oofadha jechuu danda'u ni jira? Hin jiru bar. Itti fedhee itti dhiise jechuudha, itti fedhe haaya irraan jaalanne, itti fedhe. أفأنت. أفأنت jechuun sa yaa nabi Muhammad ati jee. تكره الناس. تكره الناس jechuun dhugaadha kanannaan nama dirquu ni dandeeysaa jee. حتى يكونوا. حتى يكونوا kataaniidhaaf jecha nama dirquu ni dandeeysaa jee. مؤمنين amanuu kataaniidhaaf jecha nama dirquu ni dandeeysaa jee bolees. ولو شاء تبرا خيزت ولو شاء ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. Rabbiin kee baroo odoo fedhe nama diin kanarratti tokko godha, hunda isaanii qaamanu godha. ولا يزالون مختلفين ammoo rabbiin hin feene wal dhabuurraan deeman jechuudha. فمنهم من يؤمن ومنهم من يكفر. Isaanirraa warra amanuu jira, warra kafruutu jira. إلا من رحم ربك, nama rabbiin iimaanaan rahmata godheef yoo taate malee, iimaanatti kennee iimaanaan rahmata godheef yoo taate malee. Haay ولذلك wal dhabuma saniifi خلقهم isaan uume duraanuu. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. هاي وهديناه النجدين karaa lachuu addaan baafne. Karaan lamaa jira jennaan yogguma duraanuu karaan lama ta'e لا بد من سالك yaa namni seenuun dhabamu jechuudha. Karaa bahee jiru tokko abadan jallaan fedhellee jallaa jallaallee ta'u numa seene jechuudha. Karaan eega bahee nama hin dhabu. Haaya. وما كان لنفس Wamaa kaana jechuun waan fakkaatu linafsi lubbuu takkalleedhaaf waan fakkaatu jee. تؤمن An tu'mina jechuun amanuun waan fakkaatu jechuun iimaana kana filattee iimaana kana filattee itti seenuun waan fakkaatuufi jee. إلا Illaa بإذن biidhnillaahi fedhii rabbiitiin malee rabbii yoo isaaniin fedhe malee jechu. Illaa biidhnillaahi yoo rabbiin isaaniin fedhe malee. Dammallee gartee duuba gaa dandeettii fiitiin lubbuun iimaana filatteetti iimaana filatteetti seenuun waan fakkaatuufi jee. ويجعل الرجس Akkanannaan rabbiitu duuba gaa mallee fedhaan jee hayyama rabbii fedhe fedhii rabbii illaa biiraadatillaahi fedhii rabbiitiin yoo taate malee. Wayajaalu jechuun rabbiin ni godhammoo jee. Aaya kanannaan amma gaa illaa biidhnillaahi fedhii rabbiitiin gariidhaan fedhee gariidhaa garii dhiisuun duuba zulmiin je'amtu een je'amtu gartee duuba gaa ammallee rabbiin nama garii gartee wayaadii ileehi man anaab nama qalbiin isaa gara gartee duuba gaa rabbiichi gorte sani sababaan durri maali ati qalbiidhaan gartee duuba gaa ammallee gara rabbiichi goru hoggaasani gartee duuba gaa ammallee walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulana ati xiqqochi jennaan rabbiin karaa isaa siif laaffise jechuudha. Ati immoo xiqqorraa achi jennaan maali gartee irraa xiqqoo haqa odoo gartuu irraa achi jennaan gartee wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi. Sababaan xiqqoollee taatu sumarraa jechuudha. Yakkanannaan dhugaadha waan jaalu jechuun rabbiin ni godhammoo jee. Arrisa jechuun azaaba ni godha jee. على على الذين الذين لا على الذين لا يعقلون warra aqlii hin qabne irratti duuba gaa godha jechuudha. Sanirra sabachiisa saniitu warra aqlii hin qabne warra ciisa isaatiif warra ciisa isaatiin bakka hin laalle gartee duuba gaa sanirra sabachiisa jechuu gartee duuba gaa ammallee warra gartee duuba gaa ciisa isaatiif bakka hin laalle sanirra sabachiisa jee. قل Akkanannaan dhugaadha gartee duuba namni aqlii qabu gartee duuba gaa bakka deemurra bakka miilaan deemurra bakka dhaabbaturra bakka ciisaatii fi gartee duuba gaa ammallee yaaddawaa jechuudha. Ciisaan nama yaachisa qaama hundaan ciifta. Hayyee. قل قل يا نبي محمد ati meejiin jarreen kabran kanaa meejii jee. انظروا mee laalaa jiini jee. ماذا في ماذا في السماوات والأرض jechuun waan samii fi dachii keessatti waan samii fi dachii keessatti duuba gaa rabbiin uume waan samii fi dachii keessatti mee waan rabbiin uume mee gallaalaa ji'iini jee. وما تغني الآيات Akkanannaan ماذا في السماوات والأرض jechuun dhugaadha waan rabbiin samii fi dachii keessatti uume mee gallaalaa ji'iini jee. وما تغني Mee الآيات kana laalaa limaniya jechuun eenyuuf isiin tunii mee gallallaalaa ji'iin jee. Wamaa tuqnii jechuun waa sila'an waan deebiftu jee. الآيات Al-aayaatu jechuun dhugaadha duuba gaa gorsoowwaniifi jee. والنذر Dinniinowwaniis duuba gaa jammu gartee nasii mallee jammu haya kanaan dhugaadha ammallee wamaa tuqni laayaatu jechuun dhugaadha gartee duuba ammallee gartee duuba gaa ammallee wamaa tuqni laayaatu dinniinoon ambiyoonni waan deebisan jee. والنذر والنذر akkanannaa wamaa tuqni laayaatu jechuun dhugaadha aayaanni duuba gaa wanni rabbiin uume waan tartu waan deebiftu wannuduru ambiyoonniniis waan deebisan jee. عن قوم لا يؤمنون An qoommillaa jammu nadhiirin gaa nuzurii jammii nadhiir gooteeti be wannuduru jechuun ammallee gartee duuba gaa ambiyoonniniis waan deebisan ammoo jee an qoommillaa yu'minuuna warra namannerraa warra namannerraa azaaba waan deebisan jechuudha yookaan wamaa tuqni laayaatu jechuun asxaan dandeettii rabbii waan tartummoo jee والنذر jechuun dinniinuunis waan tartu jammu inzaarin jette jammu naziirinii godhuuni taate jammii inzaaraatis jechu والنذر jechuun dinniinuunis duuba gaammallee waan tartu jee an qoomin laa yu'minuuna orma namannerraa orma namannerraa waa humaan tartummoo jee boleessoo إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون warreen gartee azaabni rabbii irra sabatte jechi rabbii keetii laamlaanna jahannamaan irra sabatte hin amananii waloo jaa'atu maala isaanii dhuftetti illee hin amanan kullu aayatin dhuftummaan asxaa dandeeytii rabbii odoo isaanii bakka takka wali qabamtee dhuftellee ittiin amanan hattaa yarawu alcadaaba alaliim akkana jenneen gaabboleeso kanaan tokko. فهل ينتظرون فهل ينتظرون isaan waan eegan jee. إلا مثل أيام Istimaa kanaan dhugaadha gartee duuba gaammalleessa isaan waan eegan jechuudha. Maa yantadiruuna maanaa nafyiidhaati istimaaman inkaariyyiinga. Akkanaan naan dhugaadha maal yantadiruuna isaan waan eeganii. Illaa mithla ayyaami alladhiina khalaw min qablihim jechuun dhugaadha. Fakkii guyyaa warra isaaniin dura dabree malee waan eegan jee. Fakkii guyyaa warra isaaniin dura dabree malee waan eegan jechuudha. Guyyaan guyyaa azaabaa abbaa nagaa. Guyyaa azaabaa kan gartee warra dabree bu'e. Fakkii guyyaa warra ammallee kanannaan guyyaa warra isaaniin dura dabree malee waan eegan jechuudha. Guyyaa sablinaa ta'e eegan jechuudha. Guyyaan gartee duba gaa nagayaa hedduudha. Ka sablinaa tokkoon jenne kaabbolee jira. Guyyaan sablinaa guyyaa du'aatiin sablinaa jedhanii bara ormi keenya. Guyyaa halaanni sitti bu'een guyyaa sablinaa jedhanii. Guyyaan gartee duba gaa ammallee illaa misra ayyaami ladiina kaloo min qablihim jechuun guyyaa sablinaa kan akka ummata dabre qubatee malee waan eegan jechuudha. Ayyee. قل يا نبي محمد أتمي جي فانتظروا في الرائقة إيقا ددني دوبا قاسنما أين جتا في الرائقة جينجي معكم إني معكم يا سمي إيقا إني معكم أنيس سنين وجينجي من من المنتظرين المنتظرين قيان سبلنا سنسان إسن الدفو والرئيق الرأي من المنتظرين قيان سبلنا سنسن الدفو والرئيق الرأي في الرأي سنيس إيقاجين قيان سبلنا سنفت إيقاجين جي ثم ننجي eeganaa nuti nagaa goona hoggaa guyyaan sablinaa duuba gaammallee warra kabretti dhufe duuba gaa nuti nagaa goona jee رسلنا ergoolee teenya nagaa goona warreen erganne achi keessa jiru nagaa goona ammoo jee warreen ambiyoota sanitti amane warreen ergaa keenyatti amanees nagaa goona jee ذلك كذلك jechuun kunoo akkasumatti immoo حقا كذلك akkasumatti duuba gaammallee kunoo ka akkuma akkuma ormammaan duraa baafne sanitti jee حقا haqqan aleeynaa jechuun nurra waajiba godhe nurra waajiba ta'e nuutu waajiba firra godhee jee haqqan aleeynaa nurra waajiba ta'e jee nunjil mu'miniina mu'mintoota najaa baasun nunjil mu'miniina mu'mintoota najaa baasuun akkasuma nurra waajiba ta'e nuuf firra wajjabsiise قل كأنان نقانا كتب ربكم على نفسه الرحمة كنجا كتب ربكم رب كيس وجب سيس على نفسه لبوسا رتي الرحمة يجون سنيف رحمة قدو وجب سيس جنيري إفو ما في فرق وجب سيس مالي نمني تلك مرة خاون جرو هاي قل يا نبي محمد أتميجين أرمخنا ميجي يا أيها يا أيها الناس يا علمان ما جيني جي كنتم في يا أيها الناس يجو يا أيها الناس نا يا أرم اتهمني سرام فتانا أولو جين جچو رغرته دوبا قامل خانو اتهمني نما إرام فتو يجو خلينا اتهمني خان قامني واني ربين قول سكت الدم يسوف لام سيد دم يسوف إذ كنابا يا أيها الناس يجون يا أيها الناس نا يجون يا أرم إرام فتانا أولو يجون مالي قرته فأول ناس ناس جام فأول ناس فأول ناس جلقمني نما ناس يجون إرام فتانا يجون آية وعسى أمال جغرته فناسيا جنة آدم ربي فناسيا إرام فتججو آية فأول ناس نا فأول ناس ناس فأول ناس ناس آية فأول ناس ججون جلقمني نما ناس ججون إرام فتا يجو رغا يا أيها الناس يجون يا أرم إرام فتوتا تنجي كنتم إن كنتم يجو يوتا أموجي في شك مما خيز يوتا تنجي ديني jechuun amantii tiyya tanarraa shakkii yoo qabaattan jee dhiiroo amantiin tun amantii dhugaati moo waata dhugaatii miti jechuu keessatti yoo san keessa shakkii qabaattaniis falaa acbudu jechuun ani waan gabbarummoo jee الذين تعبدون الذين تعبدون من دون الله وانس ربي قدت جبر ما رجتني جبرتن سن وان جبر جئيني جي ولكن أعبد كأننا ننسى وأنسى وان جبروا أبدا قرت دوبا قايس ددنيس الرب ما خنا أن جبر مالي أن جبر جيني ولكن أعبد الله الرب إن جبر جئين جي الذي يتوفاكم الذي رب سنو يتوفاكم جتون كيسن أجيس هقا جلي هقا جلي سنكي كيسن أجيس سنين جبر جين جي وأمرت وأمرت أجون أني نججم جين جي أكون Antiyyaaniin ajajame isin diddaniin an akuuna an ta'uudhattiin ajajame jiin jee. من من المؤمنين warra amanurraa ta'uudhattiin ajajame jiin jechuu obboleessu. من المؤمنين warra amananirraa ta'uudhattiin ajaja warra iimaana seenurraa ta'uudhattiin ajajame ji'iin jee. وأن أقم Waan hakim jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee diriirsiin naan ja'ame jee. وجهك وجهك ذات تيجتشونا فول الرا فول دبتميم من إرادة الجزء من إطلاق الجزء وإرادة الكل خنجانسان ما أما اللي قلت دبك كنامي وجهك يتون فول خي خزاتا وجي جتشو فول قفامتي ذاتا وجي جتشو فول ذاتا وجي انت ذا فول ذاتا وجي انت قتل جتشو رتين أججم جين جي للدين jechuun dhugaana gartee gara diini qaceelchi jechuudhatti gara amantii islaamaa qaceelchi jechuudhattiin ajajame jiin jee haniifan jechuun amantiin islaamaa sun gartee qaceelaa qaceelloo haala ta'een duuba gaa gara gara diini qaceelchuudhattiin ajajame jiin jee ولا walaa تكونن takuunannaa an hin tayiniin naan je'ame jiin jee من من المشركين المشركين ور شر سيسر تينين أنجام جين ولا تكونن تينين أنجام جيني من المشركين ور رب شر سيسر تينين أنجام جيني جي ولا تدعو ولا تدعو يجون إن كانتنين أنجام جين جي من دون الله ربي قد إن جتون إن كانتني دان أنجام جين جي ما لا ينفعك ما لا ينفعك وانس فين كانت أموجه ولا يضرك ولا يضرك يكبروا باتز وانس دررون دندن إن كبرني نانا جام جينجي إن فعلت فإن فعلت يجون أمو يوكز دليت يجون وانس فين وانس دررون وانس دررون دندن سيو يا مت قوتو ندر مدو يتيو يا مت فإنك يجون أتموجه إذا جتشو يقاسا جي من الظالمين من الظالمين والريف ميد الراهد ومقام اللي أتي والريف ميد الراهن نانجا مجين جي إن يمسسك الله وإن يمسسك الله يا ربي ستكمو بضر جتشون نبديتك يو ستك فلا كاشف من أنكرنا من فقر ومرض وخوف جتشورا ملي نكما فيه يما فيه جتشورا ملي نقر أبورا يا ربي وانسي چنكو تكان ستكجي فلا كاشف فلا كاشف له يجون نمني چنكي سنسرافون وانجروجي إلا هو إلا هو يجون ربي توك جمالي نمني سرافون دندون جروجي وإن يردك ويردك يجون أمو يا ربي انسفني بخير قاري تكا يا ربي انسفني جي. فلا راد فلا راد نمني ديبي سوى انجرو لفضله يجون تلتو ربي سنمني سرا ديبي سنجرو يجون خرا تلتو را سنمني شوف انجرو وشوفو دندون منجرو موجه يصيب به akkana zigjiitii jiraadhu jechuuf deema yusiibu bihi jechuun toltuu isaatiin rabbiin ni tuqammoo jee يشاء nama fedhe tuqa nama fedhetti kanna rabbiin toltuu isaa jee gabroottan isaarraa namuma fedhe kennaa namni duuba gaa deebisuu hin danda'u jee هو ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها ما يفتح الله عن ربي بني من رحمة تلطور ملي المنامات ما وعن ربي بني فلا ممسك لها أبدا namni gartee duuba gaa isii qabu hin jiru jechuudha. Dachii fi samiin walitti hidhamanii karaa san keessatti haa jijjiganii jechuudha. San keessatti ollee hoo jijjigan dachii samiin jechuudha. Haaya falaa mumsika lahaa namni isii san sirraa qabuu danda'u hin jiru numa yaadin jechuudha. Rizqiitiyya namni narraa qaba. Darajaatiyya namni narraa fuudha. Tanarraa amani jechuu abboleessu. Wayyurid akkanaami gartee duuba falaa maal jeen gartee duuba gaa wamaa yumsik waan rabbiin sirraa qabe immoo فلا ممسك لها فلا مرسل له نمني إسا قرتي دوبا قاقل لك سنجرو نأبلو تيا فرأتين فانس كيسان دوفين ججو رب ما نرى قبتي بيه مالي أبلو تيا سي سي سن فرأتي كت تنان درومي وقاو تنان علمي تناني درجار كتين سن سكيسان دوفين أبدا رب ما نرى قبتي جي توبا قرى ربي تديبي Wanni nama dilooytuuf numan jirtu. Hayyee. وهو Akkanaannaan imaana jechuun kana bar imaanni laa qulqulleesseeti keessa kana nama dhiqee summii nama keessaa gad naqa kaabboleessu. Hayyee. وهو Wahuwa jechuun Rabbiin jee. الغفور Alghafuuru jechuun isa araarama heddummaa taate gabroottan saatiif jee. الرحيم Arrahiimu karifannoota heddummaa taate jechuudha jebboleessu. Hogguu gartee duuba gaammallee rizqii namaa harka namaan kaayin jechuudha. Hogguu rizqii namaa namatti hin kenniniif ati beenuu biyyaa hiriyyee itti hin kennin. Hogguu silaa sirra hambifataa bara. Kan jaalattutti waa kenneeti kan itti aare gartee duuba gaa'usee silaa irra hambifa. Hayya. قل Qul yaa nabi Muhammad ati meejii jee. يا أيها الناس Meejiin jechuun yaa ayyuhannaasu jechuun yaa orma najiin orma kanaan jee. قد جاءكم Qad jaa'akum dhugaa isin dhufe ji'iin jee. الحق Alhaqu jechuun dhugaadha. Quraanni kun isin dhufe ji'iin jee. ربكم Rabbii keessan irraa quraanni kun rabbi biraa isin dhufe ji'iin jee. اهتدى Faman ihtadaa jechuun namni qajeele bihadiyil qur'aani. Qajeelloo quraanaa qabatee duuba ga'a namni qajeele immoo jee. إنما يهتدي Inni kan qajeelu linafsii jechuun lubbuma isaatiif qajeela ji'iin jee. ومن ضل Waman dalla jechuun namni jallate. إنما يضل Waman dalla namni عليها jallate fa'innamaa yadullu jechuun inni kan jallatu jee. عليها Aleehaa jechuun lubbuma isaarra jallata ji'iin jee. وما أنا عليكم Wamaa ana ani waan taane aleekum jechuun isin irratti waan taane ji'iin jee. بوكيل بوكيل دانيان تاني جئين جتون جبونيز وما أنا أني وأن تاني عليكم جتون سن الرتجي بوكيل دانيا وأن تاني جئين جتون جبونيز دانيا وأن تاني خيمان دركين سن كيسة أول وأنا وأن تاني جئين هاي دلقا كسين قبو دركين أن إيمان نما خيسة أول أركان نما خيسة خاون قبو واتبع يجون أتدي من مويا نبي محمد جي. ما يوحى إليك ما يوحى إليك وان قرأ خيت بيسي سقرم قرآن قرأ خيت بيسي سقرم قنا جل ديمي جي. واصبر واصبر جتون أذا كافر تو تارت أبس الرب سانيتي في ددا إسان سجلا ددن سن الرتمو أبسي جي. حتى يحكم حتى يحكم الله هم ربين عذابا مرتيسوتي جي. وهو Alma rabbiin idduu teessanitti azaaba murteessutti duuba gaamee azaa isaanii irratti obsi jee. وهو Wahuwa jechuun rabbiin jee khayrul haakimiina irra caalaa warra waa murteessuuti jebbole. Khayrul haakimiina jechuun dhugaadha. Irra caalaa warra waa murteessuuti. Hamma rabbiin azaabaan idduu teessani murteessutti birraa obsi jebboleessu. Hayya kana ennaan dhugaana obsani warrooman jangaa boleessu. Yoo obsin jiraanne namni duniyaa tana keessa jiraachuu hin danda'u bar. Hayyee kana ennaan dhugaana goblaan qabne gartee duba dhadhawatta jechuudha. Goblaan qabne goblaan qabne gartee duba gaaniin barara jettee dhadhawattaa jechuudha kan boleessu. Sabriidhaatu gartee dachiidhatti gannama dhaaba. Hayyee akkan caccabne nama gooti. Cinti. Cinti dhaabna. الله سبحانه وتعالى أعلم.